Aappiin kana aappii kana eegaluu namni barbaadan kana aappii kana baay'ee kaffala. Jabaattanii hojjennaan baay'ee kaffala. Aappiin kun kaffaltiin isaa dhugaadha. Yeroo lama sadii irraa baafnee jirra. Kana keessa seennee mee haala halluu walumaanu. Keessi isaa kana fakkaata. Wannoonni kanaa hongusee isin dhufan as tuutanii irraa deebuu dandeessu. Akkana gaafa dura seentu akkana miti imeelaa fi kana qofa isin gaafata deebi'ee mootu bistiroowii qofa isin gaafata. Akkan wannoo diimaa asii kana tokko akka dalaganii isa kanaa jechuudha. Isa kana tuutanii asii yeroo gartee sakandii 25 gahechaa kun asii dhumatetti asii ganni buuftu. Yeroo tokko hin tuqtu gaafa yeroo isa kana yeroo tokko tuqtan asitti doolaara isin dabalaati deemaa jechuudha. Yeroo tokko shanii dabalaa deemaa asii leveliin keessan illee gaafa upgrade gootan leveliin keessan kooyinii asitti isin qabdan kun hamma silaa barbaachisu gisee ga'e kooyinii silaa asii qabdan kun irraa asitti wanni isin qabdan kana yeroo ga'e amma kana akkatti asii gabbuuftu amma asii kanatti. Kabiraa immoo asii barreeffama yeroo kana kan maraayitii kana qaboo kana geessee jettee waan jiru yeroo tokko hin tuqee nan buusa. Yoo tokko nan buusa akkana jechuun isaa seentaniillee yoo seentan foloo wagginaan kan jedhe foloo gootanii foloo isinii fi faayidaa qabdu waan ta'eef kana asiin hin tuqtu gaafa tuqtan asiin deeyilii jira eerniing jira faamilii jira deeyilii jala dhuftanii risiif isiniin jedhe fudhachuu dandeessu. Eernii kana jala dhuftan deeyilii kana jala dhuftanii asii ka risiif isiniin jedhe fudhachuu dandeessu. Kabiraa mootu eerniidha. Risiif jeeni jira. Kabiraa mootu eernii irra dhuftanii akkana gisee eerniin gara gaafa dhufnu akkanatti gad jira jechuudha. As jiraa illee ka risiif isin yoo jiraate fudhachuu dandeessu. Asiin illee akkanatti faamilii jalallee dhuftanii risiif ka isin yoo jiraate fudhachuu dandeessu. Faamilii moo faamilii jooyin godhuudhaan kan argattan faamilii isin agarsiisa booda irratti. Kammoo wanni eernii jala deebitanii asii bidiroo qajuudhaan yeroo tokko hin tuqtu akkanatti asiin ni jira. Amma waan bira darbee jiruufi malee asii 0.1 jira. 0.1 jira 0.1 suni ol baafachuu dandeessu jechuudha. Yeroo jalqaba dura seentanii liinkiidhaan dura seentanii ol baafachuu dandeessu yoo barbaadan ammoo exchange gochuu dandeessu. Ammoo kun exchangein doolaara 18 0.1 ammootu 80. Sanii exchange godhuu dandeessu ammoo nama tokko invite godhuudhaan asii 0.1 argattu. Akkasuma nama guyyaa torba walitti aansitee gartee yoo loogiin goote illee asii 0.3 argattu. Ammallee guyyaa waan fudhadhee jiruuf asii baasee jira taaskii waan fudhadhee jiruuf. Ammallee guyyaa 30 loogiin godhuudhaan doolaara tokko hin fudhattu. Kun egaa ekstiraa riwaardiidha. Kana ammootu shooppii garaagaraa namni barbaadan illee kun asii shooppii garaagaraa yeroo namni barbaadan illee shooppii kana tuquu dandeessu. Shooppii kana gaafa tuqxan kabiraa waan faayidaa isin qabu illee ittiin fakkaatu asii dhuftanii asii housekeeper day kan 0.5 dhaan godhachuu dandeessu torbaaf taa'uu baattu illee waan silaa hojjetamuu qabu mara sii hojjeta jechuudha. Ashaanguliitii wayii jira. Sii hojjeta isin agarsiisa booda irratti. Kabiraa immoo doolaara koronaa levelii 30 yoo hiitan baafachuu dandeessu. Ammoo amma akka jalqaba seentan kana ammuma 0.1 baafachuu dandeessu. Garuu baafachuu caalaa osoo exchange godhatan irra isinii wayyaa 0.1 baaftullee humnaa miti. Karaan itti baafatan ammootu baayinaansii yookaan baayibiitii kana qopheeffachuu qabdu exchangeewwan waalleetii garaagaraa jechuudha. Akkasii. Kabiraa mootu asii onnoo faamilii joonee goote booda asii onnoo kana hin to'atta geemii kanallee hin taphatta nasaadha waan ta'eef sa'aatii sadiitti rifresh ta'a. Asii goo bakkeetti kana hin tuqtu waaqa gartee asii ammaantii isin qabdan 133 qabdu jaa saniifuu 33 kan ammaa akka inni yeroo ta'utti goo kana tuqxanii fudhachuu dandeessu.
gooldi kooyinii isinii kenna waan ta'eef. Gooldi kooyiniin gaa kan isin fayyaduu fi akka faarmi leveliin keessan guddatuu fi faarmi leveliin keessan guddachuun yeroo tokko faarmi levelii keessan upgrade godhuun 0.05 kanna. Doolaarri akkuma asirraa agartan kana asitti kun 0.05 kannaa jechuudha. Deebitanii gaa haga gartee asii daayisii haga silaa qabdan fixattanitti barraa kun immoo lamaa isinii hafee inuma ooftuu gaafa 0 taatan irraa baatu jechuudha. Guyyaa tokko irraa xumura dhiyettee taa'uu hin qabdu hin deddeebi'ee waan ta'eef asii godhee ni kaan hundumti selektii yookaan daayisii godhachuu dandeessu yookaan gooldi kooyinii keessaa tokko haa barbaadde filachuu dandeessu. እና amma fixannee jira waan ta'eef taaskii kayyoo san yeroo tokko hin tuqxu asii anamma waan kileem godhee jiruuf malee amma tokko waan naafe kileemsi hin jaa hin diimata inni nu gaafa inni diimate san dhuftee akkasitti godhuu dandeessa. Amma isin agarsiisuu fi ani isin dura kileem godhe waan ta'eef yeroo taphattanitti daayisii haga isin fayyadamtu asitti isin ajaja. Deebitanii immoo kan biraa faamilii akkatti jooyin gootanidha. Faamilii jooyin godhuudhaaf ayi dhuftanii asii 0.3 kana hin tuqxu asii minimaayis kan jiru kana hin tuqxu achii booda faamilii kayyuu kanarra hin dhuftu. Ergasii faamilii keessan isin naqaa jechuudha. Faamilii keessan namoonni martinuu akka amma warri aappii biraatti hojjetanii muuxannoo qabdan hin beektan jee yaada. Akka nama mana ajentiiti. Asii dhuftanii kileem kayyuu kana hin tuqxu hin fudhattu akkuma seentaniin. Kan hin fudhattu asitti illee ammootu ammallee inni ofiif isinii kanna yeroo izaabetti xumuree 0 ta'etti isinii kanneen amma deebi'ee izaaba. Kan biraa ammootu asii wannoo diimaa asii lootu kun akka daqiiqaa izaabaa jiru kana asii yeroo inni duwwaa ta'etti hin fudhattu. Yeroo inni duwwaa ta'etti hin fudhattu. Kan biraa ammootu faamilii asii istiil aaddi peeyimentii hayyuu kun akka aappii biraarratti waan foolooyiiti. Peeyimentiin asirratti akka foolooyiitti fayyada. Isa sana agrii godhuu qabdan yeroo seentanitti jechuudha. Isaa akka itti immoo agrii gootan diimaa kana tuqxanii asii as naannoo kana dhuftanii waan ta'e tuqxanii akka agrii kayyuu yookaan at peeyimentii kayyuu tuqxanii gootu jechuudha. Achi booda asii dhuftan as keessatti amma yerootti deebitanii seentanii risiif kayyuu ilaaltanii keessaa fudhachuu dandeessu. Akka nagaa galatooma. Furii kayyuu waan tuqxanii keessaa baatu. Kan waan biraa kan hafe komentii jalatti waan silaa isin dhiyaachuu qabu barreessaadha. Ammootu viidiyoo paartiitti aanu walitti deebina. Akka kan duraan eegaltanii jirtanillee aappii kana jabaadhaa hojjedhaa jenna. Akka duraan hin eegalin haaroo taatanillee namoota akka liinkii as jala isin keenya kanaan galmooftanii eegaltan isin jenna. Paartii walitti aanu walitti deebina. Ciao.